Akkam jirtu dhiigni kun fayyaa keessan isin har'ammoo beekuma kolfaa wanta salphaa tokko akkamittiin akka sa'aatii kaawunti daawwan sa'aatii dorgaa dorgee adda addaaf gargaaru kanneen akka booksii dorgaa dorgee mana barumsaa jidduu akkas TV fi raadiyoo adda addaatti kanneen itti gargaaramu yeroo gabaabaa namaaf qabanii yeroon kee dhumeera kan jedhee ofiisaa displee godhu bifa ittiin hojjennu isinitti agarsiisa nu wajjin tura. Kilaasikaalii kanas sin affeereera amma barreessaa dhaggeeffannaa. Nootipaaddii irrattidha wanti nuti barreessinu. Nootipaaddii keenya baafanneetu maal jennee barreessina echo of jenna. Achi echo amma ananiin barbaade kan sekondoota maximum sekondii 10 turu hojjechuun barbaade ta'in jenna. Achi ping localhost host maal yoo ta'e hostiin keenya sekondii 2 akka nuti turu waan barbaanneef 2 fi miiliyoon ta'uu baate maal godha kanaa jetti kiloo jennaan. Barreeffama toora afurii kana maal goona koppii gooneetu tokkorratti 9 tokkorratti 8 tokkorratti 7 gochaa deemna akkas goona jechuudha. Control plus A godhe control plus C jedhe achiiti asuma irratti enter jedhe control plus V gochaa deema. Kana 9 goona sekondii 9tti yeroo abbaan keenya nu gasheetudha. Kana immoo 8 goona sekondii 8 jalaa galeera. Inni taanu sekondii 7tti ni goona. Sekondii 7 goona. Inni taanu 6dha. 6 goona. Isa taanu 5 goona. 5 goona. Isa taanu 4 goona. Isa taanu 3 goona. Warningiidha. Sila dume. Isa taanu 2 goona. Isa taanu 1 goona. Ndume. Tokko. Kana boodatti inni waan ta'eef maal goona echo yeroon kee yeroo siif kenname raawwateera. Pause goona. Kana achitti maal goona control plus S goona. Control plus S in save gochuun nu gargaara. S irratti goona desktop irratti goona. Maqaatti laadhana waan keenyaaf maal jedhu amma kana yeroo deeban jedha maqaa kootti. Dot but as kana irratti immoo wanti guddaan jiru dot extension keenya yoo amma text goone text bichaa argina kan display nu ta'uudha. Garuu immoo dot but yoo jenne maal nu ta'achaadha. Wanti nuti barreessine kun gara sa'aatiitti nu jijjiirama. Waayifii naatu ni ilaalla. Intaaf hin ta'uusaa. Okay. Ishii kana minimaayis goona. As kana irratti desktop irratti yeroo deef kan jedhu jira. Kilik irratti godha. Yeroon siif kenname xumurameera. Maal godhe namichi kun dorgomaan keenya kun keessaa baachaadha. Egaa bifa kanaan ofii keenyas barreeffannee ani immoo abbaa sekondii 10 hojjedheera isin immoo abbaa sekondii 20 abbaa 30 abbaa daqiiqaa 2 barreeffama goone kana control plus V goone control plus V gochaa yeroo duration of time isa nama 10 godhi kana 20 gochaa isa 20 godhi immoo 40 gochaa bifa na caalaa beekaniin warri beektan bifa kana caaluun babbareechinee walaa barsiisu afaan oromoo guddisuuf hunumatti waliif jira afaan oromoo nama biraa hin qabu rakkina keenyaaf immoo nama biraa addeetiif illee itti fayyadamuu qabu hunumatti kunuuf furmaata baay'ee naa galatamaa laaptooppiin kos chaarjii itti yeroo biraa wal agarra daawwa darajjeedha jijjigaarraa.